Simaan mata tan si simaan maka wal tekeestan mata singi goada keessanii fi maati banji. Maal si godhan? Maal si godhan? Maa artamiyyoo? Laal amma te kazannaan okay ati hattu ibirriiti jaan meelaal wal tekeessu isaanii hoggunda goduma yaadan sabsaniiti bakkanaa nama keenya beeytu nama keenya ba arra zamaanu presidenti mootummaa yoo tibar ajjeesuuf deeman Oromoo takkaa namni biraan gabromse Oromoo maata Oromoo gabromse walumatti naafan bulguu arra mucaa isaanii kana yoo guddadhu jaanii dhiibu irra miila qabee ganna darbee ganda keessaa shara duwine wajjina maamanne jechuudha. Ummata kanaati hojii jiraachaa jira. Badanuma oobsine. Alex welcome habibi thank you. Eenyuma coon. Irraa dhaabee kam goona ummata kana ummata buquqa namni nama ifi jabeessuu qaba. Laafaa isaatis gorfatuu qaba. Shafaafaa isaa kamilli kanaatis abshir jajjabeeffachuu qaba. Isaan nama waan magaarii tokko dalagee ol bee miilatti fiiga miila qaban eenyu isaa wajjin ganda keessa taa'ee hashara dhuga. Wanti yaanu sababa afaan Amaaraa qofa beektuuf hin jiru. Miiciyyoo son akkan ol qabanii matarra kaayatanii Oromoodhaan. Ana afaan torba beeku. Afaan Kiswahili, afaan French mokon. Kiswahili dubbatu. Ana afaan meeqa dubbatu kanaaf immoo kabajaan kannitu. Oomana sarara dhufee hojii taphaduuf jechuudha. Birrii fi ambaasaadara ta'etti hattuu siingaanii seerrabsan ummanni yoo dalagattes hattuu namaan jiru yoo ta'ettes hattuu namaan jiru Oromoo nagareen hattuma siingaan isaa. Maal qaba silaa? Kana ummata haqa isaanii hatuun rakkoon qabdu. Naatu hata silaa. Rabbumaan nan dhiifneef malee. Hattee nutti hin dhufin dhiisin urraa. Ijoolleen takka ijoollee. Halaali. Addunyaan dayyuusa halaali. Jaartiin isaatu halaali. Jaartiin